Iddoo akkama wal fuudhaan naaf isiin tun waggaa meeqa jira warra asitti dhukkaa'e namni yogguu akkanumatti godhata. Akkanuma godhata malee akka baabirka dubbii fixeetiin sana eegu jirta moo maal immoo dalagaa irraan jira mashkuula. Dubbii fixeetii wanna saayibumaa akkamii akka isaanii zamanaati. Dubbii maal finnaami dubbiin haareetu dhufte. Maal jettu? Ati waraqaa ittiin bossamsiisan. Odoo isiidhaa hojii waan qabne. Adirraa hin baase namicha hin baase. Akkam jettee irraa baate. Adirraa odoo isiin quban qabne moo nuti amma asitti waan dubbii dhumteef ta'e nyaami. Amma almaan dubbii kam godhaa jirti. Irraa quban qabu. Akkam waraqaa ati waraqaan inni usmee dhaabba. Barisman raha ayete baramman tana sinu la fakate baratu nasibu nurraha geesse moo wabbaan birkee dubbii abbaan biren jirre tanaati gaari yaaboo ammaalittiin beekareen waliin si argee waa hunda ni tolchita dandeettii waan tana qabda jeetiin mee maaliin tolchan isinis quba qabdii dandeettiin ati qabdu tana boo atis odoo isiin quban qabne waraqaa nu bassamsiifte awa dubbiin kaa isiin loltu bakka kanatti na duran dhaabbattu loltuudhaan amata meeqa bee eegaame sumaa geesse sumaa garagalche malee baay'eetu jirtanii yaani nuti maal jenneen ati woomata akka gaafadhaa isinummaan kun waraqaa kana dalagaadhaan abassaminaan jetti mootanii kaatiin abassaminaan jetti awo jedhan akkanaa duu namni akkamisitti himan isaan tasgabbeessine waayii na buusan dubbiin sawwantiidha haaluma sirreessinee waa wanta goonaa jedhanii tiimammoo nama kama gubbarraan jalarraa tiim waa hunda siin godhaa waa hundi nuu siin godhamuuf deemaa waan hundi ni godhamaa waa hunda akkasumatti akka takkatti awo magaalaan akkanumatti wanna ta'u jirti maaliif inni yaaboo ati amma isii nama mana qabu hojuun qabu akkanumatti wal fuudhaan jiru dheengadde naafeti akkasumatti wanta tolchine warra awwa kanuma godhan akkasuma maantanas wanni amma fagoo jirtu bikka jaalalti jirtu kan dheengadde tolchisan irraanfattee waliin laayite ammas yaaboo bikka jaalalti jirtu namoo wabbaa birkee isaa gummaan teetunis anaa miti yaaqii siito dubbii masii sagitaara sii moo isa maa akkam dubbii bargaagaa kuma jiranis nama dura ol dhufe anis akkamittiin ol dhufe inni illee dhufu jira jenneetuma haasawne wanni nama ergatan duraanuu wanni nama ergatan ay dura wanni nama ergatan deebisaa takka hin goone ogguun basabsisuu ni beekti waraqaa arabiirraa achirraan eegarti isin maal isinumaa dubbii waliin laaqee yaa wanni waliin laaqee ati waraqaan ati na bassamsiifte dalagaadhaa fi na didanii na bassaminaan jette mootanii gaafumati janaa deebisi akkin siin jee ani akka garaa kiyyaatitti ni garaa keetti dhiisi gaafii wanni naan jette maali amma jaraa maal jechuun jirta tajaraati sitti dhiisi deebisaa teenyani tolchine teenyan jarjariin tiyyaafite rakkoon qabdu jara kana maal deebiste jara dhiisi waraqaan tun tadalagaa saboo jaraan isin akkamitti isaan dhiisi na dubbadhu haati dhimmaanaa miti ebaranaami waraqaan sun tadalagaati haala dalagaa jijjiirame namaa waraqaa eenyummaa qabuun fidi jaanii koppii teeta durna bireertullee geessee naan jette moo tanii haatiin ati hamdiuma filima kana baafteeti wajji deemuu dandeessaa bikka dalagarraayi waraqaa jaartii fi siin jaanii waan kana dalayte bassamani bare isaan hunda bassamne magaalaan tun hiriiraan as bassamtu hiriiraan waraqaa jaartii fi siin jaamu maal godhuu dandeessa odoo keessa waliigalteen qabaatiin maalillee hin shakkine kaan isinumaa garagalche malee ani si yoomin shakke ayyeenu garagalche atis garagalfadhu gaa akkanitti yoo nuti garagalche saayibnummaan akkana maali saayiba garagalfadhu gaa nuti akkam goone garagalche hangaafe mana keessanii wal bareedina raayaatti mala saantu adiin akkam jettee yaa dhaabuu dandeenyu dhageeffadhu duraan si haala kameen ittiin ta'e duraan si eegu jirra amma waan hafe amma dhageeffadhu wanni sinirraa yaana akkaataa itti waraqaan wal godhatti fixadhu kalaas amma hin danda'u amma kana isaa fixadhu mi qaabbalee si garagalche takka jirtu dhiisan takka fixanii wanna ta'ani dubbii akka balleessitee fixi bar jaartii teetee hojii waliin dhabne intala wal quban qabne nu bassamsiiftee mere ayyamtee bassamtee jaartii xiyyaa wanni isin naqan jirtu bar jaartii teetee kalaas wanni haraaca isin ergeef maali haraacanii jimaa liqimsitaniitu mas deebitanii uftanii dubbii laaytanii kimaasaa haqqisaa harka laagaa'eef kaayaadha dubbii namaan dhageen nyaattan duraanin siime meeqa nyaattee laagaa'eef kaayee osoo sigaratti mee wannan taane haqisiif dubbii namaa walitti laaqee dubbii namaa waan nyaadhees hin jiru atis illaanuu uumaa qabda itaar akka balleessitanii fixaa dubbii anammoo naafisiniitu bakka kana keessa naafisinii bakkaan silaa abdadhee abdii guddoo irraa qabu dhuftanii waliin laa wanni baddita ani isinuma jeetin isinumaa ani jechuun sii jeetin si erge tubaan akkamiin godhame ati dhuftee dubbii asitti
Amma tanas waan kana. Wanni abdattetu maali mana Meera maalitti himanii. Kono intalti taa kuban qabu waa takka irraa kuban qabu jettu. Saba waggaa meeqa nutiin kun Aboo intalti waan yoo takka wal deemtee deemu Waggaa qabnu. takkaa yoo mee. mootummaa nu geessitan hundaa hidhama. Gurbaa dooggaruu nayte akka waliin nayte tajaajila. Dhaabuu lakkee Awwa, akkasii miti dhaabuu lakkee. Atis gurbaa namaa Amma gurbaa namaa bifa duraanuma kijiba hojii qabda malee gurbaanis waa ka'ee waraqaadhaan qabdi. Teknooloojiin ta'e sirri gurgurtattee. siinjee sirri siinjee. Sirriin addeen gurra keessi dhagaa dura na dhaggeeffadhu. Barsi Yoo wajji haasawaa qabaadhe, innis kun dhufee jira ammaan tana. Lakkoo isa Dubbiin inni kun sirrii. masmara isaa lakkoo isa saanuma fuudha. Gitaara dubbii ta'e danda'amini oofu. Akkasii. Yoo na Ofi wajji dubbii haasawaa ta'e jiraadhe FB. Abbaa bilkee beekte asi. Amma fedhe onlaayinaan lafaan. Anamma booda gartee. Bariisoon qabaadhe. Suuraa keessanis magaalaan isin dhageesse. Aruusaa jarri wal fuudhanis magaalaan anuu nama. Tokkichaan mana kana aruuza jeenaa dhufe qottuun mataa isaa adda kaa'e. Dubbii Duraan irraa deemnaa karaa Abbaa bilkee kan himee Laa deeme kanaasan deeme akka Deemini fedhe. taayi. Intaawoon. Akka seentee warra akka seentee Duraanuu namni Duraanuu oguu nama manguddoo jedhee nama ergatan namni namaa osoo itti haasa'u tabiraa haasa'u. Ati Ammaan sana. Akka tokko naan hin jiin. Ati wayisii mana geeffadhu. Yoo jijjiiruu teenya san balleessuu deemte malee. jiruun teessan immoo biyyooti malee hin badduuti tanaa Waan mi'aawaa, waan mi'aawaa. Guutaa qabus. Wayisii isin jee. Isin laala siida wayiin mixmixa feetan tolan beeytanii isin hin arge. Narraa Sammaan kaayaa. kana biqiltuu Bakka sana isin keenye biraa meeqa naa kaastan amma burzuu sanatti fidinaati haa. Ati immoo maaliif waan bibbituu fi waan biraa tan isaan sitti haasa'u gurbaan abbaan bilkee si haasa'u dhiisi waaniin bibbituu fi waan silaa tola qofa naa himi. Sirri Waan manaamaan agartaa maal wanni harka qabatu digimtii teessanii muka hin irraa deeman. amma dhaggeeffadhu dubbii namaa dubbiin silaa'u haasii dandhabdu dubbiin akkanaatu ni beeka. Shakkaatiin dhufe anuu shakkaatiin dhufe. Duraanuu tanaan beekaa hin shakkan isa. Gulantaa akkuma kalee walii galtan sanitti innis akkasitti wannan ta'u gulantaa Bassamtee miboo bassamtee kanumarra mijaartii. deemaatiiti. Ati ragaa dhaggeeffadhu Yeroo illee. jiraatis guutadhaatiiti. Seellaan namni kun namaa jiraa miti yeroo waan jiraatis guutadhaatiiti. Waraqaa sana isaan Gulantaa karaa keessanitti achi garagala. bakkaan irraa fidees ni beekan ni waraqaa. Waan wannan ta'e. Tamaam wanta fixannee jirraa waan hin bibbituu fi waan silaa tolaa qofa nu waan silaa si barbaachisaa qofa himachuu qabda malee qaalii abbaa bilkee gootee. Atis waan isii garagalchee waan duraan kajibte yoo jiraatte dhugum bifuma sirrii sanii lafa kaayetiiti yoo daaba sillee siif hin biteetteen. Yoo saala aruusatti Aboo daabaa fi wanni dha namni gabbaa. Maal jette jaalalti turteette? Akka namni haasa wayyaa qofaa namni bar isaan kun Hamtuu isaan kun hamtuuti yemmuu mataan seenteetiiti bismillah meenneetiitti qabiin jee. Gaafa alhamdulillah ittee agartee hamdiyaa hin baradhe. Hamdiyaa lubbuuti dhagee lubbuuyyee dhaggeeffadhu dhagee. Dhalaawwanni na seetee dhamaaska. Boo lubbuu dhaggeeffadhu naa Kuusa siimaa. keessa haa baatu. Tijjana keessa ertanii. Tolan beekati. Dubbuma namaa dhaggeessee hafee ture. Ati laal. Eenyu abda Kale- coree as keessaa agartee manni tana fi guurtee karoora fi wanni baafattee dhufte kun meesii Abbaan bilkee kun akka duraanii shakkeessa kana laal inni kun lilmeen inni mismaarri inni kaayee deemu mismaara abuumaarree san mismaara darbe maal jedhu gizee yaa'uun isumaas ta'u jiruun innis itti dhufee ol seene. wajjin dhufne illaanu Inni salma dura ol seene suma dura ol seene jee. dubbiin isumarra jirti haa isuma Akkasitti tana isuma anta namma isumaatu waan kana waliin laaqeen jaa ati maal jedhaniitti na bas godhe gaa sin shakkine an hayye naa himuun qabdu sin shakkine illaanu naa himuun qabdu Waa- inje sammuu naatu feeta waan tana illaanu duraanis namni gizee obbolummaadhaan walitti dhufe waan tana walii machuun ni sodaataami haaluma kanaanii dhaggodhe obbolummaa duraan qabu sanis qaceela cuunfatee jabeeffata. hayyaan bara teknooloojiin guddatte tana keessa jiraate teetan akkasumatti akkuma beektu sanitti namaas haa'uma istaayilatti beektu kana beeku. nama hunda si fideetiin gaafa kan balloo si fideetiin akka waan tokkoon nu goone ati jaalatite. Isaan piraankiidha. Hay amma kan nyaatee wanni jirtu isiin baallama sitti dheereesse moo mee wanni itti kana kana yaada kana wanni godhachuu feeteef isiin baallama sitti dheeresseetti baallummaa sana hundi dheeresseetti karaa kanaanis akkasitti yaada uummatte moo barka war dubbiin tun barka akka isiin lafa kaateen irraa baay'eetti baratee nutti ol seente bar. Amma akkasitti sin seeneemi dubbii fixadheeni jaartitiyyaa dubbii waa hunda godheetiin jira waan barbaachisu qofa goonee boru dirgim goonee waan isiin barbaachiftu hunda waan isiirraa gartee barbaachisaa hunda godhee waan kana sirreeffannee Maali jiin itti seenuudha bultii teenya.
خلاص قاعدة قوان قلوبتا دران بسمتي جرت ما بسمتي جرت نا بسمتي جرت جاسم ناتاتي بسمت غاية نافسين الراس بروس جرا ورا بلتيت وروجم ناتي وروجمي أما بودا وأنا بام بالكيس ينجو في قناص hayyee taati naan jettuun dhagaya taati naan jettuun dhagaya ani eenyu Bassamtee raana miti. fuute basmaan hin dalagu basmaa jechuun raga eenyuttiin waraqaa isiniif sana yaana rabbiin dheeraana akka godhate tabbootti jirtu ati nin Naa turjumaanaaf katabe. maallee wanni nin si didee maal naa katabe bagaditti amirga qabda waan silaa goone waa hunda isiifis bibbinne adagaa gurbaa kana dhufu sitti fide akkas inni eessatti hafaa miti haa gurbaan kun dura jiraa miti re isaa jiruun baranis ol seene eessatti hafaa miti si dura dhufeeti waa hundaa'u ni barraqa nuti seellaa namaa miti waa hundaa'u barreeti saboo saahibni an lubbuuti jirraan isaa amanaa dhufeeti waraqaa san maar hadraan laa waan hin taane yoo dubbatee maal jeen ammanni maal waan jeen waa takka waan asirraan inni jenne dubbatan dhageenya ati bara abbaan badii qabuusi badii mucaa namarra maaliidha mabruuqii akkana naan jee qofa hanga san qofa jee malee amma wanni hajaan inni taate jee hajaan sumaaf baate sii taate hajaan nu baate sumaaf sii as taate deebitee hajaan akka baate nama qabaala nama saati namni qiyyeessi malee isa jira an nama keetimi durillee Hajaan amma baate. baalaagaaraa teeti malee Hajaan an baate. fira hajaa baafnee jirra Kuyyaan wallee hajaa waan baafnee dubbo jirra mana kutubbaa abbaa birqee warsi jaartii abbaa akka itti bulfatu beeka kai isiniin qajeelcha waa isiniin kanneeti waan Awwa akkasi haa kai isaan jimaa gabbuutanii qabaatanii jiru Kai shamis fi qabtoodhaati faanaaf jechi harma tan dhaytanii. atillee Meeqa hayyaa jalabe jalabe